mootii abbaa Jifaarii dhalattee guddattee qaroominaan addunyaa irratti beekamtuu fi magaala sochiin hawaasa dinagdee bal'aan keessatti gaggeeffamaa ture. Magaalli kaleessa akkasitti Itoophiyaa keessaa Finfinnee fi Asmaraatti aantee beekamtu sirnoota darban keessatti abbaa dhabdee seenaan isiis daggatamee balballi isii hundi cufamee fakkeenyummaa magaalaa Dulloomteetiin ka'aa turtedha. Adeemsa kana keessatti qe'een mootii Shanangibee awwaalamee sochiin daldala guddaan daangaa hanga daangaatti gabaa hirmaataa irratti gaggeeffamaa ture qabbanaa irra darbee barbadaa'ee magaalli gaariin lammiileen biyya alaa keessa jiraataa fi keessatti daldalaa turan duubatti deebi'uusiitiin kanneen keessaa baqatanii gama biraatiin magaalaa industirii xixiqqaan kan akka sibiilaa, mismaara oomishuun, akaafaan, ogummaan huccuu adda addaa hodhuu keessatti gaggeeffamaa turee fi sirna bulchiinsa ammayyaa bu'uura sirna gadaa godhate ittiin bulaa turtee fi hojii dippiloomaasii bal'aan akka addunyaatti irratti hojjetamaa ture.